Hojiin tolooltummaa gannaa haala bu'aa gaarii galmeessuu danda'uun hojjetamuun barbaachisaadha jedhan kantiibaan bulchiinsa Dirree Dhaawaa Baqdir Joor. Hojiilee tolooltummaa gannaa baranaa ilaalchisee karoora bahee irratti mari'achuun dhaabbilee mootummaa itti waamamni isaanii federaalaaf ta'u waliin sanada wal jijjiiruun danda'ameeti jira. Tolooltummaa fi waloomina ol ka'iinsa Itoophiyaatiif mata duree jedhuun bulchiinsa Dirree Dhaawaatti sagantaan jalqabsiisa hojii tolooltummaa gannaa bara 2016 wal qabatee bulchiinsa Dirree Dhaawaatti dhaabbilee mootummaa itti waamamni isaanii federaalaaf ta'u waliin sanada walii galtee wal jijjiiraniiti jiran. Hojii tolooltummaa gannaa bara 2016 hojiileen gara 13 ta'an kan hojjetaman ta'uu itti gaafatamaa waajjira ispoortii fi dargaggoo bulchiinsa Dirree Dhaawaa koomishinar Khaalid Mahammad ibsaniiti jiran. Karoora bal'aa qopheessinee hojiilee tolooltummaa gannaa kana dargaggeessa 1100 ol dargaggeessaa fi tolooltoota hawaasaa kan biraatis jechuudha hirmaachisnee hojii kanaa. Keessuudhaaf karoorfannee jirra. Sanii achi gaa hojiilee qonnaan wal qabatan kan ooyiruu qotee bulaa keessatti hojjetaman qotee bulaadhaaf deeggarsa barbaachisaa taasisuudhaan wal qabatee oomishaa fi oomishtummaa hojiilee baay'isuu danda'an dabaluu danda'an kan qonnaa irratti bal'ina manneen keessaa bu'u namoota harka qalqalleeyyii ta'an. Namoota dadhabbii qaban gurguddoowwan hawwanii fi kanneen garaagaraa kanneen mana sadarkaa isaa hin eeggatin keessa jiraatan namoota harka qalleeyyii ta'an kana aanaa hundatti sirriitti adda baasanii mana isaanii kan haareetti deebisanii ijaaruu kan suuquudhaanis wal qabatee. Koomishinar Khaalid itti dabaluudhaan milkaa'ina hojiilee tolooltummaa baranaatiif qaamonni martii gahee gama isaanii baachuu akka qabanis waamicha godhanii jiran. Qaamotii abbootii gahee hundaa'anii jechuudha. Waajjiroonni mootummaa miti mootummaadhaa aanaaleen hawaasni bal'aan keessaa fi dargaggeessi hundinuu abbootiin qabeenyaa kampaaniileen dhaabbileen gurguddaan hundinuu as keessatti bu'uu. Abbummaadhaan hirmaatanii wanti kun galma geeru danda'a. Hojii tolooltummaa gannaatiin dhaabbilee mootummaa fi miti mootummaa shoora gama isaanii baachuu akka qaban kantiibaa Khadiir Joor waltajjii irratti argamuudhaan kan dubbatan yeroo ta'u, keessaahuu namoota jireenya gaxaanaa jiraatan cinaa dhaabbachuudhaan jajjabeessuu akka qabanis ibsaniiti jiran. Waltajjiin qaalii baalii gootaa gatalee gaadansaa jessigaa taa'isuu. Hojii tolooltummaa bara 2016 hojii hojjennu keessa dargaggoonni araada garaagaraatiin saaxilamanii bakkoota hin barbaachifne akka hin oolle hojiin ilaalchaa bal'aan hojjetamuudha qaba. Kana malees lammiileen keenya warreen daandii irra jiraatan uffata uffisuudhaan rifeensa isaanii tolchinee fi hojii namoota kanaa gara namummaatti deebisuu kan hojjetamuu qabuudha. Hojii tolooltummaa gannaa bara 2016 milkeessuudhaaf gaggeessitoonni sadarkaan jiran shoora gama isaanii baachuu akka qaban itti gaafatamaa waajjira paartii badhaadhinaa damee Dirree Dhaawaa obbo Ibrahim Yuusuf dubbataniiti jiran. Tegnaanyinoo bezii kirant minsaraachoo yabagu fakkaata jirbuloo siraawwachaachin. Hojiilee tolooltummaa gannaa hojjennu kanaan eenyurraa maaltu eegama? Milkaa'ina raawwii hojii kanaatiif murannoon gaggeessitoota baay'ee murteessaadha. Kanaafuu gaggeessitoonni keenya saffisaa fi kalaqa dabalachuun raawwachuutu isaanirraa eegama. Hojiilee tolooltummaa gannaa bara 2016 seektaroonni bulchiinsa magaalaa fi baadiyyaa karoora haala hojii tolooltummaa ittiin hojjetan irratti qajeelfamni kennamuun mariin bal'aan kan gaggeeffame yeroo ta'u waltajjii irraa yaadonni garaagaraa irratti dhiyaachuudhaan mariin bal'aan godhamuudhaan kallattii waltajjii irraa itti kennameeti jira.